بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Egaa insha Allah kun barnoota keenya kitaaba Tajwiid Musawwar mata duree waa'ee hamzatal waslii irra jirra. Hamzatul maal akka ta'e barannee turre. Hamzaa tokko qubee sukuuna duraan ture sanaaf saniif mijeeffachuudhaaf hamzaa dhufte jenne. Kan haasawa jalqaba jalqaba keessatti sabattu yeroo wasliidhaa kan kuftu jenne. Amma hamzaa waslii fi'lii fi ismii fi harfii keessa seenti jenne. Fi'lii keessa isa seenu sana dubbannee turre jechuudha. Hamzaa wasliidhaa fi'lii keessatti, fakkeenyaaf, harfiin sadaffaan fi'liidha. Sadaffaan isaadha. Yoo dammaa ta'e, dammaa laazima, hamzaan dammaa godhamti jenne. Aywa. Ammoo hamzaan wasliini yoonii fi sadaffaan isii kasraa yookaa fathaa yookaa hoo dammaa caarida taate, kasraa godhamti jenne. Haadha ammoo kan nuti irra jirru hamzaa wasliin ismiirra seenuu isiiti. Lammaffaa, harakatu hamzatil wasli, harakaan hamzaa waslii عند البدء بالأسماء, bakka ismiidhaan, maqoowwaniin, bakka maqaadhaan jalqabnutti, takuunu ni taati. Hamzatul wasli, hamzaan wasliidhaa ni taati yookaan ni argamti. Fil asmaa'i, maqoowwan keessatti, maksuuratan daa'iman, yeroo hundaa'uu kasraa taate argamti maqaa irratti gaafa maqaa irra seente. Nahu istikbaaran, istighfaaru, ibnu Maryama, ismuhu almasiihu, imra'atun, haakaza, akkuma kana jechu. Hamzaa wasliin ismii keessatti yeroo hundaa'uu kasraa taateetuma argamti. Hamzaa wasliin jechu. Kan ismii fidne. Sadaffaan kan isii seentu dukuulu hamzatul wasli. Hamzatil wasli seenuudha hamzaa waslii alal xuruuf, harfiiwwan irra. Tadkhulu hamzatul wasli, hamzaa wasliidhaan seenti, alaa harfi waaxidin, qubee tokkorratti seenti. Huwa, inni qubeerraa jechu, huwa laamu taariif, laamii taariifaati yookaahu alii irratti jechu. Watakuunu maftuuxatan daa'ima, yeroo hundahu fataa taatee argamti. Naxwu al-ardu, alkitaabu, allahu, alqamaru, assamaa'u, albaytu, annaaru, wahakadha, akkasana jechu. Tanbiihun, hubachiisa jedha. Hawla harakati raa'i, naannoo harakaa raa'ii, min kalimati imru'un, jecha imru'u jettu kanarratti waan hubattu wahiitu jira jedha. Tatba'u, ni hordofti jedha, arraa'u, raa'iin, harakata maa baadaha, harakaa waan isii boodaadhaa hordofti. Harakaa waan isii boodaa hordofti. Ay harakata al-i'raab, harakaa i'raabaa jechu. I'raabni daa'iman dhuma dhuma irratti dhufa waan ta'eef. Fi haadhihi al-kalimati faqat, jechattii tokkittii kana keessatti. Wayubda'u, ni jalqabama, bihamzatihaa, hamzaa isiitiini, maksuuratan daa'iman, yeroo hundaahu kasraa godhamte. Naxwu imra'atu, imra'a saw'in, in imru'un halaka, likulli imri'in minhum, rigalee, likulli imri'in minhum, yeroo hundaahu kasraa taateetuma argamti jechuu. Jecha imru'un jedhu irratti yeroo hundaa'u kasraa taateetuma argamti jedhe. Faa'idatun jedhe, faayidaadha, waan si fayyadu. Calaamatu hamzatil wasli, mallattoon hamzaa wasliidha, fi dabxi ilmushafi, barruu qur'aanaa keessatti, wadcu, kaa'uudha, ra'si saadin. Mataa saadiidha osoo aliificha ol dhaabbatu dhiifneetuma mataa hanga geengoo qofa irraa fuune. Sagiiratin xiqqoo kan taate fawqal alif alifa gubbaatti. Ukhidat ni fuudhamte mataattiin saadii suni min awwali silatin. Jalqaba jecha silatin jettu sanarraa fuudhameeti. Silatin jechuun walitti fufuudhaa miti. Hamzatal wasli jechuunis hamzaadhuma walitti fufamtee qara'amtu jechuun. Jecha silatin jedhurraa hamzaa waslii fudhamte. Haakadhaa akka kanatti jedhe. Kunoola qawsii yedduu digalee hudhaa yedduutti kan argamtu jechu akka sanaa jedhe. Amma kan itti aanu immoo hamzatul qax'iidha. Hamzatul qax kuni hamzaa qax'iidha jedhe. Kan barachuu deemnu kun hamzatul qax'i hamzaa wasliiti kan dabarsinee kaane. Hamzaa waslii maal maal akka ta'e barichi ni ilaalleera. Hamzatul qax'i, haadhihi hamzatul qax, kuni hamzaa qax'iiti jedhe. Hamzaa qaxii jechuun hiya alhamzatu isiin hamzaa allatii tunxaqu kan dubbatamtu fi bad'il kalaam jalqaba haasawaa keessatti, wa waslihi wa waqfihi waslii isaatii fi waqfii isaati yeroo walitti fufnuu fi yeroo dhaabnu keessattis kan argamtu jechu. Hamzaa waslii fakkeenyaaf yeroo kam argamti? Yeroonii fi badhiiti. Yeroo jalqabaati. Maal keessatti argamti? Yeroo jalqabaatti. Badhii irratti argamti jechuudha. Ammoo waslii keessatti hoo ni kufti hamzaa waslii. Ammoo hamzaan qaxii hoo wasliittis waqfiittis hinuma argamti. Naxwu ataa, uutuu, inna, fa'araada, yu'minuuna, bi'idhnihi, al'umuur, yashaa, quruu, wajii'a, nabbi. Isii galee kana hunda keessattuu hinuma argamti jedha. Ayyee. Amma kattaan immoo ijtimaacu hamzatayni. Hamzaan lama walitti qabamuudha. Saaniyatuhumaa lammaffaan isaanii immoo saakinatun sukuuna. Hamzaan lama walitti qabamee isiin lammaffaa hamzaa lamaan irraa isiin lammaffaa gama boodaatii dhuftu sukuuna kan taate. Mee waan kana immoo baranna. Laa tajma'u al-arabu. Qaa'idaa irraa, aadaa irraa jechuu, Arabni walitti hin qabdu, fi kalaamihaa haasawaa isii keessatti, bayna hamzatayni yedduu hamzaa lamaanii, thaaniyatuhumaa saakinatun kan lammaffaan isaan lamaanii sukuunaa. Fa'in wujida dhaalika yoommoo ka'ee sun argame fi kalaamihim haasawa isaanii keessatti, abdalul hamzata saaniyata hamzaa isii lammaffaa ni jijjiiran, bakka buusan, assaakinata isii sukuuna taate sana ni jijjiiran, harfa maddin harfii maddiitti jijjiiran, mujaanisin kan gosa tokkoo, harfii maddii kan gosa tokkoo, liharakati alhamzati al'uula harakaa hamzaa duraarra jiru sanaan kan wal galu saniin bakka buusan. Naxwu a'dama yoo jenne, fakkeenyaaf a'dama, hamzaan tokko fathaa, tokko sukuuna. Hamzaan isiin sukuunni suni harakaa hamzaa isiin duraa saniin wal galtu, harfii maddii harakaa hamzaa duraa sanaan wal galtu. Fakkeenyaaf fathaa booda harfiin maddii maaltu dhufa? Aliifatu dhufaa miti? Kanaafuu hamzaa sana inni nuu fida. Tubdalu bakka buufamti. Alhamzatu saaniyatu hamzaan lammaffaan alifan aliifa godhamte. Aadamu jennee jechuudha. Aadamu. Fathaa booda maaltu dhufa ree? Harfiin maddii fathaa booda yeroo hundaa maaltu dhufa? Aliifa. Dammaa booda waawii. Kasraa booda yaa'iitu dhufa. Uutuu yeroo jennu amma uutuu u'tuu ture. U'tuu u'tuu. Hamzaan inni duraa dammaa, inni boodaa sukuuna. Sukuuna sana waan harakaa hamzaa isa duraatiin wal fakkaatuun bakka buusna jenne. Harakaan inni hamzaa duraa maali? Dammaadha. Dammaadhaan maaltu wal gala ree? Dammaa booda maaltu dhufa? Waawiitu dhufa. Tubdalu hamzatu saaniyatu. Hamzaan lammaffaan bakka buufamti. Waawa waawiidhaan. Akkanatti kun uutuu isa silaa u jennu sun uutuu jenna. I'maanan isa jedhu. Tubdalu alhamzatu saaniyatu yaa'an. Hamzaan lammaffaa yaa'iidhaan jijjiiramti bakka buufamti. Iimaanan jenne. Wahuwa inni akkaataan kun seerri kun maa yu'rafu waan beekamu jecha akkanaa kun jechuudha. Hamzaan lama walitti qabamee tokko inni duraa fathaa ta'ee inni lammaffaa sukuuna ta'ee dhufuunsaa suni harfii maddiitiin kan bakka buufamu sun hamzaan inni lammaffaa. Maa yu'rafu waan beekamu inda alqurraa'i qurraa'ota biratti bimaddil badal maddil badal jedhamee wataqaddama alhadiisu anhu maddul badal waan ta'e immoo haasawni irratti dabaree jira safhaa fuula 320 irratti sii dabree jira jedhe. Ayyee. Tokko kana jennee dhaabna. Dukhulu hamzatil wasli isuma ammaati. Mee qoyi. Dukhulu hamz miti. Dukhulu seenu hamzatul wasli. Hamzaan wasliidha alaa hamzati qax'in. Hamzaa qax'ii saakinatan sukuuna taaterra seenuusi. Hamzaan waslii dhuftee hamzaa qax'ii sukuuna taate irratti seenti. Wal biratti argamani. Maal goona ree amma? Idhaa dakhalat wayta seenti hamzatul wasli. Hamzaan waslii alaa hamzati qax'in. Hamzaa qax'ii irra saakinatan. Hamzaan qax'ii sunuu sukuuna haala taateen. Fa'innanaa nuti cindal bad'i bakka jalqabnutti nubdilu hamzatal qax'i hamzaa qax'ii sana bakka buufna assaakinata hamzaa qax'ii isa sukuuna ta'e sana harfa maddin harfii maddii goone jechu akkuma isa hamma dabree sana mujaanisin kan tokko tahe li harakati hamzatil wasl harakaa hamzaa wasliitiin nah alladhi tumina jenna alladhi tumina alladhi tumina silaa osoonii fi kan hamzaa sanaan jalqabnu ta'e maal ta'u u'tumina u'tumina jedha dammaadha sila kanaafu hamzaa waslii dammaa qabu boodaan hamzaan qaxii argame kanaafu hamzaa qaxii sana maal goonare waawii sukuunaan bakka buufna u'tumina isa jedhamu kana u'tumina jedhan laa hamma fakkeenya alladhii irraa dhiifnee jalqabne u'tumina ta'a xiyyaan achi baasee yeroo bakka buufnu immoo waawiidhaan uutumina ta'a alladhii tuminaa sana uutuminaa jennee jalqabna jettu wafis samaawaati tuuni jedha i tuunii ta'a yeroo bakka buufnu immoo yaa'iidhaan iituuni liqaa'a na'ti isa jenne sana osoo jalqabne i'tii ta'a miti hamzaa sukuuna sana hamzaa qaxii sukuuna sana yaa'iin bakka buufne iiti ta'a yaquulu dhalli yeroo jennu i'dhalli jenna yeroo bakka buufnu immoo iidhalli jenna jedha hin gahan dheerata haadaa wa salli allahumma wa sallim wa baarik ala muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin.